السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خسلامتا خننجني أكم جرتن يويا نجيني بدادا فيومك أبدني جتشون الرجرتي والنسا جنتاتنا. وعليكم السلام جال بقنا كان دوته الروا النسا جنتاتنا لما فايت نديبسه دبين جباتي جتشو أما دروه akkuma beekamu faarsee bulaa biyya alarraa galchaniiti faarsee bulaa yookaan mufattoota jaawari mufate jeeqanii nama maqaatti baasisan mufattoota kana fuudhanii biyya alarraa galchanii jaawarnu beekaa sigale jaaniiti olola oofuu turanii ololli sun gabbaaneeti alhamdulillah rabbil alamin tokkummaa keenya خن إنسان نودتي بالليسو في الإنسان هند إجارة شابسيني جيتشو الحمد لله رب العالمين شابسيني وبو في حيوتو أورومو أفان تي ولد دي بفني ميتا تكا وان دبر ستنين الرام فتنا وليا تشيسا يانا سيقالي فذكر جانيمي إسين سلاون ما بيتني وليا تشيسو ما بيتني تكمان الرئيس نيبها غرتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جيسن هندنو warra wajjin dalaguun danda'an hayyoota gargar baafne walin rabbinne jaawarii fi taayyee walin dubbisan jaawarii fi sheekka abbutaa walin dubbisan lammaa fi marroo walin dubbisan tsaggaayee araarsaatii fi hayyoonni oromoo diigame ganaa qabsoon oromoo diigne jetteetii gartee piippiin sadaa jettee rafuu turte jechuusi galan الحمد لله رب العالمين خانيتم هيوتا خينياس أنا إسيني وري شير سغليتي نيغوتني برانجيسن هندنو غلطة قدا قبدن سيغلي وعليكم السلام غلطة قدا قبدني هيوتا خينيا إبني وبو في أبسو خرانا جياتي for first time يرو دراتيف لغيفر يرو دراتيف أبسون هيدانو تيفي أبصون كرانا جاء ولين تيسي تبلي تكرر تيسي عزويتي سيقول لالما ميديا هم إنك أبو والدقيو هم إنك أبو إجارمون هم إسينك عبدالله أسر على لجا سيقول يو والدقين يو الجليان يو سجلي ولي تفتشوا بنشير جوني أمتهم دبيران جيني هجم تكك باورا كمنو هجم تكك دقيتي كمنو أسر مدالو دندي ساجد qabsoon karaa nagayaatii fi qabsoo karaa hidhannoo walitti araarsuu dandeenyeeti arramarroo fi jaawartaa ani gartee gaafa marroon tarkaanfii fudhatu jaawarii gabaasaa gaafa jaawar diplomaasiidhaan siyaasaadhaan hayyoota ijaaru marroo gabaasaadhaa sigale keeysaa fi alaan arra ijoolleen teenya waliin dalagaa jirti jechuudha waliin dalagaa jirti kani akkanuma laaftu dhufe sitti hin fakkaatin وأنا كلفت متى كنا أكنت وجين دلجن ستين فكاتن لفاتي تيا في تيتي إيجنتي يا في تيتي دجامي وري إيجنتي يا في تي دجامتك أبصون أروموتك بكتك ديبتي قسمان أرومو ديجاني دبني يون ولا جدا كنا جيسن جاني ولا جنا ما خيسا باسني أكنا مني ولا جرة تركان في فلوت قراني أمته ولا جاتي في أورومو سدباسو دبني أرسي خيسا جوا جرجاني جوان أرسي تكو جاني أرسيتي مميتشي منستير أنا ميتشي فينجود أبتي ما يماخي سيجله جوا تكو أرسي خيسي جرجي سيجله قرتي أمته أورومو أدان ديجو إرجدت دبني بودا فارسي بولا أسون دابتني نميتشا متا بالديتي غوروري خينيا توكو خنا هوندا بيتاني غلچني خنا هوندا اولولچيسني ايرغا ددبني بودا اما فارسي بولان سن ددبدني شيك ابوتاتي فو ديبي سو ددبدني شيك ابوتا امتي سنجلا غرغلچي فيتي اكميت نمني مراسني قفتين سيغله nama isin jala garagalchee miidiyaa isin irraa jijjiire finfinnee posti godhu isin qaanfachiise sigalee horiidarii namichi mana miskiinaa diigee gartee chaayinaa irraa dirgimbillicii fidee mana shiishaa kana fakkeessu tana dhaadheessuu dhiiftanii ja'aniiti gartee gamaagamiin gaggeeffamtee warroottan garaa gurguddisan hundaa'u ganna qaajiiti gartee mogga qabamanii jiranii jechuuf faarsee bulaan dulloota sun ilkeen teessa waacinii nu daddabdee الكين تيسواج إنه دبدي جنيت أما فارسي بولا هاري سنجوتو جوتاني سيقل
TikTok irrattis gootanii miidiyaa irrattis isinummaan jala yaatanii laayikii isaanii guddiftanii fi dhageettii isaan harkachiiftan sigale arra faarsee bulaa haaraya leenjisuu jiranii jechuun maaliif leenjisuu jiran? PP maaltu qabate? Maaltu dhalate? Dhugaa PP'n qabsoo Oromoo butamee Amaaraa fi Tigree fa'aa wal ta'uu gartee wal ta'ee nu dhufa jira jettee dhugaan rakkattee qabsoo Oromootiif dhimmamtee PP'n amma gartee warra sammuu duwwaa afaan dhedheera kana faarsee bulaa haaree kana walii qabdee yoo jettan miti. Ansii fi isiniif miti. Amaaraa wajji rakkoo takkan qaban. Fannoo fi Abiyyi kursirra wal dhaban malee kaayyoorra wal hin dhabne. Anjala Mureetiin siima. Sigale. Kursirra wal dhaban malee kaayyoorra wal hin dhabne. Wal dhabdeen isaanii ammaas abbaa fi ilmaa wal dhabe. Malee gartee waan Oromoo keessa galchaa hin qabdu jechuudha. Wanni isaan Oromoo yaadanii warra khibba warra olii kanaa dhufee aangoo isinirraa fudhate jedhanii gartee isaan dhimmamanii godhaniif hin jirtu. Oromoo wal ta'e aboonuu wal dhage ammallee Rabbi wal nu haa dhageessisu. Ammallee Rabbi wal nu haa taayisu. Ammallee afaan tokko Rabbi nu haa dubbisu. Oromoo afaan tokko dubbachuu eegale dhugaan siima. Arsii fi Harargee jeen namni wal qooduu dhiise. Harargee gosummaa wal qooduu dhiise kun ala kun noole kun maarree kun miitirkisho kun itu jedhanii kan duraan gartee adda addaan godhan san faashina san gubne. Oromoo tokkummaa isii uummate kanaa PP maraachee jechuudha. Akkami wanni nuti facaafne jennu, wanni nuti dhabamsiifne jennu, wanni nuti ganaa walitti hin jechaatu nagayaa waliin gaafattu jennu akkamitti suubaatan aangootana dhabdanii tattaan dhiisaa jechuun jirra bar. Meemma dhugatti nu himo mee faarsee bulaa turre yaaduuf jira. Mee Jawaar Mohammad kursii isin jala qabnaa jechuun hin turre mee abbulee janki mee yaadadda. Mootummaan tanuma inuu amatni shan dabalamee fi mootummaan kun nagahee buusee jabaatee fuula dura deemu qabaa jee namni waywaachuun turre mee naa himaa. Mee eenyu aangoo gadhiisi je waboon warri lubbuu kafalu jiru kun jalmarroon faan gaafa Tanzaaniyaa dhaqan nuti federaala kursii si jala qabnaa Oromiyaatti gartee seera kabachiifnaa kana qofa nu hayyamaa sigale hay namni aangorraa nu hayjeen hin jiru jechuudha. Mee dhugatti nu himo nu warra rakkootti himu jiru kanamo warra gartee dirgin billichi dhaadheessee mindaan kiyyame guyyaa isaan mindaan kafaliniif ol bahee mootummaa jijjiiramaatii miti yaane. Xiqquma amma waan kennaniif tana yoo irraa fudhatan sigale amma faarsee bulaa buleeyyiin gartan amma faarsee bulaan buleeyyiin gammachuun qabu. Maaliif nuti keessa wal beeyna waan taateef waan rakkina isaanirra ga'u waan jaallan kiyyaa irraa dubbachuun barbaadu sigale garuu isaan gammachuun qaban. Amma PP jechuun akkan tala mana bunnaa beetii dalaytuuti. Wajji nyaanneen isii biran jirtu. Naalaffaateen isii biran jirtu. Naaf gatii kafalteen isii biran jirtu. PP kanumatti dhufee ijaarsasiiti. Kanumatti dhufeef kofoo baafatti. Kanumatti dhufeef paantii baafatti PP'n amalli PP san. Dhiiroo jaarsi kiyya kaduraanii eeysa kute. Dhiiroo wajji rakkoo fi balloo wajji dabarsineeniin araarfadha. Dhiiroo rakkoo keessaa inni na fuudheeti mee walit deebineeti malaamarii mariihannee wajjiin bultii teenya fuulduratti oofannaan PP biran jirtu jechuudha. Karuma deemaa hundatti darbaa jechuudha. Tanaafi har'a hoggee hangana leenjifte kana xiqqoo wanta jettee duruu kanaanis waliite. Isaayyaas qubeellaa kaayyette. Isaayyaas xiqqoo jala mammartee tu Isaayyaas inni shuruuf kooytaati. Afaan kanaas rigadhuuti. Bobaa kee kanaas gartee buuqii firraa xaxxaragiiti sigale. Mee urgaayas deebi jennaaniin kutte sigale. Kashuruuf kaa isiin beeyni kana jala kutte sigale. Sanitti dhayxee yerumti sunis dhaqee xiqqoo gangalchee xiqqoo ni shuruuf kooyta hoggi kunje isiin guyyuu jaarsuma jijjiiraa olti. PP jechuun akkasii. Gatiin qabdu. Qabadhaa naa taa'ani.
warri har'a PP wajji artistiin har'a PP wajji dhaabbattu aktiivistiin har'a PP wajji dhaabbattu rogeeyyiin miidiyaa har'a PP wajji dhaabbattu gaazixenyaan PP wajji dhaabbattu Jaafar Ali irraa baradhu Jaafar Ali ariyameeti harka duwwaa Awurooppaa galee waan godhu wallaaleetuma afaaninuse waa hedduun dubbannu waa hedduu gad hin baafnu jennee cal jenne malee namni tokko ka isaanii wajji garaan jiru faarsee bulaa buleeyyii caalaa ka isaan abaaru jiru nama meeqaa dhiiga boo'u jira yaa rabbi sabaan wal dhabe piippiidhaatan gartee daan kanuma itti kaafate dura qabatti an dhaaba sirna qabu intala ayaa qabdu ta ol seentu bultu ta gartee tartiiba qabdu seetiin fuudhe isiin edaan karuma hundarra namaa baafatti haareema dhufee baafatti yaa rabbi mi'aan akkamiin ta'a jeella namni asi keeysaa dhawamu jirti sigale wallaahi billaahi namicha galaana gaaromsaa jurraa eegali hundi keeysanu maquma keeysani balleeysitan malee wallaahi billaahi tallaahi rabbiin si kakadhe abiyyi oolchuu hin dandeeysan rabbii tokkichaanin si kakadhe mootummaan tokko siyaasaan isaa fudhatama dhabnaan mootummaan tokko gartee hoogganaan isaa maraannaan biyya san tasgabbeessuu bulchuu dhiisii tasgabbeessuu hin danda'u mootummaan tokko laal kan mootummaa jedhamuun sigale mootummaan tokko kan mootummaa isa jechisiisu dursa nageenya buusuu dadhabnaan mootummaa hin jaamu nagayuma maqaa keessanii balleessitan malee nagayuma waan duraana ummataaf afaan banna jettanii afaan banuu turtan san biyyeen laayixan malee wallahi abiyyi baraaruu hin dandeessa let me tell you isirrittiin isinii maa dhageeffadhu gaafa dheengadda jaawar jala turtanii jaawarrillee baraaruu hin dandeenye dhugaan isinii numaatu isin injifate gaafasiisa wallahi arraas abiyyi jala hiixanii abiyyis baraaruu hin dandeessa maaliif yeroo kamiyyuu dhugaa qabattanii hin deemtan qilleensa laaltanii deemtan kijibdu tana na amani dheengadda jaawarii dhaabaasuu dadhabdanii iyyitanii dheengaddallee jaawarin baraarre arrallee abiyyin baraartan jala mureetumaan sitti himantan dheengaddaas gaafa dhaaphaa isiniin jennu wahee arku jirra nuti arraas gaafa dhaaphaa isiniin jennu wahee arku jirra garuu ilmaan oromoo ka ummata kana jala deemtanii sabboontota keenya maarree keenya jettaniin sigale isinuu diina oromooti ana ammaa boota yoo peejii isaanii jala deemtan yoo waan isaan godhan jala deemtan sigale kanaa booda dirree baafatanii jiranii jechuudha diinota oromootii fi warra dhiiga abbaa gadaa karrayyuu dhugee wajjiin warra dhuge warra harka dhiigaati wajji yoo dhaabbatte atiis nama harka dhiigaa jaamtaa jechuudha game is over akkami bara kana akkana keessatti namni shimallisii wajji footoo ka'uu dhiisi shimallisii wajji ijaanuu akka wallaaluu danda'a sigale osoon oromoon miliyoonaan buqqaatee rakkachaa jirtu bishooftuu isinitti caffartanii farshootti dhuydan san keessa daandirratti nama meeqa mana duraa diiganii horiidarii janii abbaa ilmaan meeqa barandaa jala ciisu jira meeqa khiraa buusii milishaa kafaluu didde buusii maalii kafaluu didde janii hulaa manaa duraa buqqaafatanii meeqa duraa gurguru jiran akkamiin lubbuu qabdu nama oromoo kas godhu jiru nama oromoo kas madeessu jiru nama sheekotii gartee arsii keessatti sheekha aalima rabbi rahmataa godhuufi sigale wa alaykum salaam jalzizo akkamitti gartee sheekha imaamticha gabbaasanii isaanii rashan osoo kana beekanii mootummaa oromooti janii akkamiin namni lubbuu qabdu waaqaa ani siime jala mureetiin siime sigale wallahi jala mureetiin siime
akkuma gaafa kaan jaawar hidhaa baasuu dadhabde jaawar baraaruu dadhabde wallahi abiyyi sin baraartu yaa farsii bula dhugumaan siiban akkuma dur kijibdanitti ammaas numa kijibdan akkuma dur ayyaallallattuu taatanii gartee mana kaanii kaan seentanitti sigale arraas ayyaallallattootuma malee abiyyi baraaruu hin dandeeyse wallahi yoo atiniin baraara jettee halkanii guyyaa xaarteehu abiyyi gartee nama baraaramu miti nama taayyee dandaa ka paartii san gadi dhaabe dhageeffadhu nama gartee sheekka abbuta ka paartii san gadi dhaabe sigale nama Angaasa Ahmad Ibrahim ka paartii san gadi dhaabe qabrii teenya gannu dhaabe sigale واتك نجوم خبجات أبدملي نجوم سبخي أبدملي نجوم لايكي في فولو تيد أبدم رزاقي سنيد أبدملي والله بالله وني اسم برارو دنديسن تكنجر أبي is over سيقول أنا مدرو اللي دبّد جيتشا خنا راندي موتو ما جيتشو مخو قدوا تكوني سنينجي مدرو مخو قدوا تكو قطو دان جلتي يسيسو تمرتا إلينسي وهي تلوفيتو مخو تشيسا غاف تكو غافا سنيني أبو دبي كوتا تأيارا قو بيفتي دينقد غافا ورّا وانتي ولي كبه أبوتي كبهنيا ولي كبه هاسوان إني جندقيني هدراغا نبرا يو دبين ججباتي أكا نبرا خردو با إمبقا نيجين سيقل أمبقا تشوفين ديماجي تشوفان سياساتي لال أولان غوتون اتغرغل يجرا بارتين كيسون اتغرغل تيجر وراني إسا ديغما جرا بقوان سيمان وراني أبي يما ولون دقو جولين أمارا يوديم أمارا دايجتين اندو لبميتيان دوا سينجا سيقل جولين أورمو ديم وبودا يوجتين اندو مالي فين دوا جا جولين ولد دوالتين تنفوف جر خراران رامكا ولين جا چجر سيقل تكنولوجين كقدتي أرد ركما باجاني نندي سني بقى خراكسا كسر دفوف جر خراران رامكا وبود دوالتي سيقل أديرو دبين دو ماتيرا وان umateef jecha ifixu yoo barbaadan deema no problem gaafa nama khaase sigale gaafa nama khaase namani mujarrab sigale isin khaase deema piipid dabalama rakkoon injiru garu ummanni oromo isinifin dhaamsa qaban mootummaan kun mootummaa oromooti wanni jettee ati burjaajooti jirtu mootummaa Itoophiyaati yeroo hunda waan kana irruma sinii deebinee dubban mootummaa Itoophiyaati paartiin ammoo paartii PP jamtu ka hogganu nama Abiy Ahmed Ali jamu mootummaa Itoophiyaa keessa Guraagee jira Walaayitaa jira Khambaataa jira Amaaraa jira Oromoo jira san keessaa liqoombar Amaaraa fi Oromoo fi Khambaataa hundinuu filatanii Itoophiyaa bulchuu jiran malee Oromoo maarree hoggana Oromoo miitirkishoo adeeroo hijiba isiniin sossoban kana dhiisi ilma Oromoo ta'e Oromoof maal godhu jira diile Oromoo gidirsu gibiraan gidirsu hayyuu isaa dura ajjeesu biyyaa baqachiisu hayyuu salphisu sigale footoon Jaawar Mahammad ta'een gaddaa bar dhaamsa guddaa qabdi bar maaliif qilleensa san keessa dhaqe yoo bishaan baaraati jennee jettanii kanichi haatan taate yaa piipii qilleensa kanaa isin fuudhuu ta'a jechuu fi himuu fi jira bar sigale akka waan Jaawar nama wajji irricha godhu dhabee qophaasaa irricha godhe jan sigale hayyuun laal body language'dhaan dhaamsa dabarsa afaaniin gabbee dhaamsa dabarsa sigale ijaani dhaamsa dabarsa qaama afaan qaamaa janii jira bar
qaamaan dhaamsa dabarsuuf jira yoo isin bahara diimaa dhafuuna jettanii asiinichi yaatan qilleensa kana isin fuudhaa jechuun jira bara sigale beeytak akkas jechuun jira sigale so isaan amma wanni yaaniif hayyoota kana xiqqeessisiisuuf meelaala warra dheengadda jaawarii je'ee maraatu jiru warra dheengadda acaaluu goota keenya jee maraatu ture arrasan humaatu abiyyi goota keenya jee maraatu jira jechuudha sigale meekami goota keeti yoo jette sii deebisuu hin danda'u oromoo biyya bulcha maarree biraanuu juulaa oromiyaa keessa dhalate yes nama oromooti yes garuu waraana soomaleeti raayyaa ittisaa keessa soomalee jira amaaraa jiran sabaa sablammii biyya saniiti dabarsanii si kennanii kutan arra shirishaaroon gurguramtee kilaasteraan diigamuu hin deemtu wanni oromiyaa jedhamtu digital ID'n amma hiraa jiran gubbaa oromiyaan ni jirti wanni oromoo jedhamu eessa jirti digale sistemaani gartee destroy godhu jira jechuudha oromiyaa akka atin beeynetti ani ilma keeti jechaa destroy si godhu jira jechuudha ammoo booda wayi kana seeneen hin taatu nu warra gubatee si himu jira jechuudha gaafa nuti qaallicha kana deeggarru osoo namni katti isa beeku isaa wajji dalage gabbahee kan nuyi mutaate namni tokko katti hin shawwada Muhammadu namni tokko kana hanga caaluun duutaa'ee ilaaluun jiru namni tokko hanga abbaa gadaa karrayyuu farra shanaman kataa'ee ilaaluun jiru sigale so warra nuti warra wajji dalagee waan kana wajji gadhaabee beekuutu si himu jira booda wayi kana seenee hin taatu suwaan qeebala maatii miti sigale akka gartee eega shahadaa eega duutee ruwiins keessa baatee qabrii seentee uggii gaafin si dhiyaatte jan yaa rabbi ol na deebisii jaajan sigale amma booda ol deebuun hin jirtu akkasi namni osoon itti iyyinu osoo wanni kun farra oromooti malee ilma oromooti miti jennuuni wanni kun gartee oromiyaa fi oromoo fi sintaatu osoo jennetti iyyinu nuu beekanuu keessa dalaguu ture nurra gaafa duultan san waan kana nuu gadhaabe abbaan muka dhaabe firii inni biqilchuu wallaalu jennee osoon isinitti iyyuu jirru gaafatti deemtanii firii muka sanii nyaatanii wanni summii isinitti taate wayi firii muka kanaa wayi kana seene hin danda'amtu isiniif himaa jirra abiyyi ni kutaa 100% sigale tanammoo yeroo deebisii kannaa jechuudha dowworii ammaaf si fakkaachuu dhabuun malchiisa sigale ammaaf si fakkaachuu dhabuun malchiisa yeroo gabaabaa keessatti arkuuf teessa garuu inshaallah arkuuf teessa way ana michuu hangasiin gaajuu santu hangana destroy ta'e way yeroo warra irra tujjaara jeekkatte ati profaayila godhattuun kana jecha gaara keessa oreogii garde way abaluu faaniif kun wala yeroo gabaabaa keessa yoo ati kan injiin kijibaan anji arkuuf teessa saniifu ummanni oromoo faarsee bulaa haaree malee injii gabbee kanarraa ifeeggadha wanni isaan godhuu deeman mootummaa oromootis hin jedhu wanni isaan jantanu ajandaa jijjiiruu hin danda'an akkaataatti si morman hin beekan akkaataatti sirna kana dhaadheessan hin beekan akkaataatti sirna kana qaceelchan hin beekan osoo beekaniiu sirna nama dhaga'uu miti namichi gurra kanan nama dhaga'u rabbii tokkichaa hun dhaga'u naqaallichi ilma namaa dhiisi sheeytaantichi guddaa wadallootiin tu nyaattee dhuuyde baramma siyaasaa beekuun usanii gabroomuudhaa siyaasaa beekuu ta'e abalu bar siyaasa beekaase yoo jaan nama usee gartee dhiitamaa irratti tufamaa sirna keessa taa'uutu nama siyaasaa beeku jaama hamirga fi falmatu immoo nama siyaasaa hin beekne jechuudha sigale akkasii yaadanii lakkii kawaa arkee falmatu kana kun harreedha
wadala malee ilma namaatii miti jechuudha. Hawaan irra fe'an hunda baadhatee deemu yoo barbaree irra feetes tamboo irra feetes jimaa irra feetes baadhatee deemu wadala malee ilma namaatii miti jechuudha. Hubatee mirgasaa mormatu jiru ummata isaatii mormu jiru kanaatu nama siyaasaati nama siyaasaa beeku jechuudha. So saniifuu aan amma faarsee bulaa haaraa amma leenjii gabbee kanaaf dhaamsee akka sheekka abbutatti an qabu wallaahi billaahi nagoma if salphiftan malee kanaa booda mootummaa kana baraaruun hin danda'amu. Amma wanni isinitti haasawan amaarri walta'ee nu dhufu jira amaarri walta'ee ka isin leenjisu jiru sun mataan isaa amaara. Dhugaan siiman. Ka isin leenjisuu ture sun shimallis mataan isaa amaara. Haati tee maali jiin? Haati mana keetii oo maali jiin? Amaara gangalchaa bultee amaara irraa dhalattee harmeetii jettee amaara dhungachaa amaara arrabsuun abaaruun hin taatu jechuudha. Oromoon amma waan jala mureefitti immoo amaaraa fi Oromoo adda baasuun hin danda'amtu. Namni kuu walirraa dhalee jira, kuu wal qaadhibatee jira, kuu wal gangalchee jira, kuu yenee fiqir waliin jee jira. Hay ummata walirraa dhalle walirraa horre wal keessatti hene gartee adda baasuun hin danda'amtu adeemu. Kijiban manafxanyaa maarree miitirkishoo. Ekonomii biyyaa, diinagdee biyyaa, siyaasaa biyyaa haga ammatti namni sossoosu jiru amaaraa jechuudha. Namni geggeessaa jiru amaaraa jechuudha. Bar amma wanni tujjaara jettan tun dakatanaa gartee dachii namaa gurgurti malee cuftisi. Amma ijoollee shawaatu qabeenya harkatee maal qabeenya maal harkatti? Dachii miskiina shawaat kabbadeetu tarrafaa buqqaasee siigalee dachii isaa gurgurate. Haga ammaa bar zabanyaadha ijoolleen shawaati. Akkuma gaafa durii zabanyaadha bar. Mee tujjaaruma Oromoo teen taapii keessa arki mee tokko fidime. Tokkorraa hanga 10 keessa tujjaara biyyattiin qabdu keessa Oromoo tokko fidime. Hin jiru jechuudha. Sirna kana jalaa gubbatti ka jarri geggeessu godhaniiti garuu afaan hoggii jara bira dhaqan isinirraa sossobu jirraa barjaniin hoggii si bira dhufan hay isinir dhufu jiranii bar eenyuun nu dhufu jira amaara barsanuu amaara mana kaatee taa'u jira. Sheeyxaantichi guddaan jaartiin isaa maal? Sigale jaartiin isaa maal? Sigale hay hoggii inni kana fannoo fixu amaara fixu kana waan jaalatutti fakkaata. Harkasiitu eega nyaatuu dhiise ture jan. Beekaaf fakkeessuudha amma fuula kaameraa duratti harkarra bar namichi kun silaa diraamuma dalageerra bar filmiin isaa addunyaarraa tokkoffaa taatee Shaarukaan namicha Shaarukaan kana silaa Shaarukaan wajjin saahiba ta'ee filmii sirriitti dalage wallahi inni siyaasaa ozoon hin taane filmiirraa tola. Jaartii halkan mana tokko wajjin bulle guyyaa hoggii dhufe areeda kana qabata maal qabata bar nama jaalala dirqiiti ifra kuni beeyta bar. Maali amaaraatu wajjin jiru janii iccitii baasan silaa nuti nun dhageessanii duri isinitti himne. Amaaraatu bar jaartii wajjin jiru janii iccitii baafnaani sigale isaanitti himuudha rakkachuu jira. Mee maaltu sirakkise jaartii ta'e faraqataan harkarra kaatti faraqataan areeda kana qabatti faraqataan dhagarra wajjiteessee faraqataan maal wajjitaati maaltu cinqii dila sanaanuu sige. Osoo dhuguma nagaa waliin qabaatte. Meemma hayyoota keenya kana jaartiinuma qabanii isaanii akkas godhatu ni gartani. Maaliif waan garsiisan hin qabanii jechuudha. Sigale saniifuu jaartii eega harka isii nyaachu wallahi billahi eega amaaraa wajji wal dhawuu eegalan takkaa waan zinnaash goote abiyyi nyaata ifiif godhata abba feete namatti dhiyaatu yoo qabaattan gaafadha. Nam tokko osoo nyaata isaan goone akkam beekamne dhufee bakka beekamne fa'aa jijjata malee abadan nyaatu. Nama hangas takka haadha mana firraa'u amantii dhabe maaliif akka lammii isii dhiiga isii fixu jiru ni beekaa jechuudha. Dhiiga nama isii akka dhugu jiru ni beekaa jechuudha. So sheeyxaanticha maatii firraa'u abdii dhabe kanaatu atimma abdiin itti hora jettee afaarsee bula haareetti. Leenjii fudhattee haaraan marroo dirribaa arrabsuu deemtaa jechuudha.
woboon amma amaddiidam ulaalamee uggii tarkaanfii woboo tana fudhanne tarkaanfii woboon fudhattu nuti poosti goone nu jala dhufanii viidiyoo waggaa 6 duraati viidiyoo mar waggaa 6 dura yoo taate guyyaa san poosti godhire fidiiti komantii jala kaa ilaal kunoo viidiyoon tun guyyaa kana ajeeti sigal kijibdu akkana jaa jaanii orientation isni kennanii mee malaale akka jirutti walirraa qophii gootii bar girrisaan tun faarsee bulaan guutuun tun amma wanni faarsee bula janii har'a inni leenji cufti maay pirezidaanti jechi sanuu katabachuun beeytu walirraa qophii gooteeti sigal jechi isaanii hundi wal fakkaataa jechuudha saniifu obboleeyyan kiyya isin amma warra dheengadda gartee goote jettanii jala horii turtan san har'a kunoo Shimallis leenjisee isin gabbaase jechuudha nuti dheengaddaas ummata jazbaa kanaan girrisa yenneen malee girrisaan kanneen ila amma namni taayyeen faan qeeroodhaan girrisaa jee jira girrisaan kana kamma Shimallis marsee taa'u san gartee kadheen gadda jaawar jee wuujee dadhaban san gartee warri jaawar deeggaru ammaas numa jira bar tartiibumaan taa'u jira mee laala sigal tartiibumaan taa'u jira namni jaawar deeggaru nama jaawar deeggaru girrisa jee qeeroo Oromooti lakkii girrisaan kunoo kamma girri jeechi jiru sanii sigal faarsee bulaa jee kan sheekka abbutaa maqaa baaseef kanaa jechu malee girrisaan qeeroo Oromooti miti so saniifu girrisaa haaree ammachi dhaqee faarsee bulaa haaree orientation fudhate kan gartee isin guyyaa dheeraa TikTok irra wajji ooltan kan guyyaa dheeraa miidiyaa kanarra wajji ooltan warra sanii jechu warri sun saniifu irraa ifi eegaa hayyoota keessan dhageeffadha sigale waan namni isiniin juu gurra qabadha diinaa fira adda baafadha sigale namni tokko sirni tokko hogii duursa hayyuu keetirra duulu ummata tokko hogii balleessuu deemtu dursa nama hubataa keessaa dhooyta jechuudha kan dandeessini jeefta kan dadhabde irratti ololta jechuudha xiqqeessiteeti bakka haasawasaa kana akka gartee inni fudhataman qabne akka majaawar irra godhu jiran kana akka mamarroo dirriba irra godhu jiran kana akka mataayyeefaa irra godhu jiran kanatti haasawa isaanii gaxiqqeessitaa jechuudha haasawa isaa dheengadda kana jee bara rakkana jee mitirki shoo poolitikaa irra dalaydaa jechuudha eegaa haasawa isaa gaxiqqeessitee namni isa dhagahu hunda gartee wallala kana jala as deebiftee booda gurmuu tanaan hayyuu kana dhabamsiiftaa jechuudha hayyuu eega dhabamsiifte jaankii taan waan walitti hafe dhabamsiisuun laaftuudha jechuudha sigale isin finnaa baroo harka siidhawaa jechuudha wallalaan amma Oromiyaan diiguuf yaana uggii janin Oromiyaa tana gatii meeqaabbe jabaa meeqaatu rakkufe maatii meeqarra diigame namaatu manaa wajjiin ibiddaan gubatee bar Oromiyaa jecha juu kana fiduudhaaf bar cidhaanitti bar dhiira teenya hayyoota keenya bar bishaan rarraafame feessa bishaaniin haayilaandii rarraafame bar Oromiyaa irra jirtu tan laaftutti gartee diigaa maal nu dhabdiimi Oromiyaan maal nu fayyaddeemi amma gartee faarsee bulaan jechu jiru kana dhiira meeqaa gatii irra kafalee bar jabaa meeqaa irra kufee bar ilmaan meeqaatu bar Oromiyaa tanaaf abbaan biraa du'ee hiyyoomee bar maatii meeqaatu bar distroo irratti gartee haadhaa fi abbaa fi ilmaanii fi kunundi adda faca'anii sigale jecha Oromiyaa juu kana fiduudha laaftu dhuftee si fakkaatte yaa faarsee bula Oromiyaa laaftu dhuftee si fakkaatte sigale so dhiira meeqaa gatii kafalee bar arrallee gatii kafalaa jira bar waboo wanni kufee kuffisaa jiruuf dhiiga isaa gartee dhangalaasaa jiruuf akka namaa dhagaa cabsee dardaroonni kun jiraachuu wallaale bar ummata isin caalaa barumsa qabu ummata daree keessattillee khilaasii keessattillee ummata gartee qabxii gaarii fide hiikaa bilisummaa warra beeku hiikaa ifiin bulchuu warra beeku sigale hiikaa ifiin bulchuu hiikaa daangaa ifii kabachiisu
hiikaa mirga fi falmachuu hiikaa qabeenya fi fayyadamuu warra beekuutu qawwee hidhatee lubbuu tana kenne. Namni waan hin beekneef akkamiin lubbuu kenne? Mee asumarra siin galu warra kana hiikaa beekuutu itti kenne. Gariin nama aangoo dhabanii maal dhabanii? Aangoo wallaalaan faarsee bulaa biyya alaa tanaa galee bakka fedhe taa'u jiru. Aangoo wahiin itti murteessuu hin dandeenye, tan sabaan itti fayyaduu hin dandeenye, tan mataa keetiifuu ittiin baraaruu hin dandeenye. Sigalee aangoo namni taa'ee rimootaan si oofu. Aangoo qaallichi sheexaantichi booyyee Oromiyaarra kaayee kana gaddawwalee sigalee maaltuchi si geesse jee gartee maaltu tana godhi siin jee aangoo namni rimootaan kontirool si godhu tana aangoo seeti. Tajaajila saraara lamaatiin namni yoo sirriitti ergamuu baatte irraasee ari'u tana aangoo seeti. Sigalee aangoo seeraan heeraan arkatanii malee aangoon filmaataan arkatanii malee aangoo namni bakka si kaayyatu ergamtuu abaluu jaamta. Ama pirezidaantota sheexaantichaa kaayyata. Wadallootiin sheexaantichaa wadalloo nyagoolee akka isiitii nannaqatti jechuudha. Yoo rakkoon takka uumamte sheexaantichi wadala kana booyyee dawwala. Booyyeen ammoo wadallootii godinaa fi kanarra naqate gaddawwala jechuudha. Maaliif yoo isaan sirriitti hojjechuu baatan aangorra ari'aa jechuudha. Maaliif uummanni hin filanne jechuudha. Silaa uummanni filatee bakka bu'oota uummataati. Uummataaf buusa uummata akka haasaa jechuudha. Amma taa'ee danda'a bakka bu'aa uummataati. Rakkoo uummataa dubbannaan ati sirri wadalan taane jedhanii fuudhaniidhaan naqanii jechuudha. Sigalee so sariifuu aangoo maaltu jiraayi mee aangoo maaltu jiraayi mee namni aangoodhaaf hinaafee maaliif hinaafee sigalee qabeenya arkachuu bar qabeenya amma warri qabeenya arkatee dhiiga namaa dhugu jiranii bar qotee bulaa meeqa addachirraa buqqee ba'uu jira. Qotee bulaa meeqa baasaa buusiin maraachanii boochisu jiran. Miskina meeqa ba'uu jira. Yaa Rabbi maa biyya tana keessa na uumte miskina meeqa jechuu jira. Sigalee dhiiga namaa kana dhugu jiranii. Wanni akkasii garaa afuufee garaa hanga qintaalaatiin ga'uuf dhiiga namaa akkasii boqoysee bar. Sigalee dhiiga namaa kana jaamsee bar waan nuti ilaallee garuu tan jaamsee qaallicha bar Rabbiin Oromorraa kaasuufi bar jaamsee nagaya buusuu didee cufanuma ciniina. Amaara ciniina, Tikiree ciniina, Oromoo duraa'uu ciniina, dursa Oromoo ciniina, itti aansee Tikiree ciniina, itti aansee Amaara ciniina, itti aansee Isaayyaas, Soomalee maal addunyaa tana guutuu diina godhee fixe. William Ruto namicha Keniyaatiin biyya hanga honkana dibichaa geessu tana sodaannaa miti Keniyaa udhoyinee fudhanna akkana godha namichi maraataadha jechuudha. So saniifuu uummanni keenya dammaqa awwaan takkaan isinii amma laga diimaa Isaayyaas faan dulloomanii dardarri tokko Eertiraa keessan jiru laga diimaa fudhachuu qabna faa jettan. Akkuma ati laga diimaa fudhachuu irratti tokko taatutti laga diimaa san dhorkachuu fi Shaabiyaanii tokko taati beeku. Biyya alaatiis galee dardaroonnichi baqate sun lolaa beekadhu. Akkuma ati biyya teetii loluu barbaaddutti dardaroonni gartee manguddoo dhiisee baqate sun deebi'ee biyya isaatii lolaa beeku. Sanuu uummata sabboonummaa qabu. Uummata hangas gootummaa qabu. Uummata hangas gartee wal dhagayu. Sigalee isaan waliin dhagayanii ati wal dhageessa immoo mee akka biyyaata sana namni keenya dargaggoonni Isaayyaas Eertiraadhaa ka biyya alaa jiru hoggii asab Itoophiyaan irraa fudhachuu deemtu Isaayyaas hin dhagayan. Ati keemmoo hoggii asab fudhachuu deemtu si dhagayan. Akka afaan Oromoo akkana jedhamu jiraame.
isaanis akkuma ati tokko ta'eetiin asab fudhadheetu tokko taanee asab keenya dhorkachuu qabna jaa warri wal mormuunti. Si gale ifiifuu isaantu sirra wal dhagayaa jechuudha. Isaantu sirra wal dhagayaa jechuudha. Saniifuu ummanni keenya lola gatii hin qabne, lola bu'aa hin qabne, lola kaayyoo hin qabne. Si gale kanaan yeroo teessan hin gubina. Kanaan ilmaan keessan qacalee akka shayxaanii dhiiga dhuguun godhina. Dida nagaya lallaba nagaya nu barbaachisa yaa. Si gale faarsee bulaan mee faarsee bulaa amaaraa kanarraa baradhu. Faayidaa saba isaanii duran dhaabbatan faarsee bulaan amaaraa mee irraa baradhu. Ijoolleen tiktookara amaaraa waan tiktook irraa harkattu kana walitti qabdee miskiina kana gararraa kaaftee gargaartiin. Si gale ka Oromoo kun ammoo kiisha kaayyatee ka biroo barbaada. Mee baradha waan gaarii namarraa ni baratan waan badduu namarraa hin baranne malee. Aadaa gaarii namarraa ni dhaalan. Aadaa wal gargaaru, aadaa kijiba xiqqeessu, aadaa wal dhageeffachuu, aadaa wal xiqqeessuu dhiisuu barachuu qabnaa jechuudha. Si gale sheekotii manzaraatiis sheekotii manzaraa tana hogginjuu laaftuun sehina bilisoomni idaan duraanuu garaa isiitiif qabsu osoo ummanni laa ilaaha illallah dhumaa jiru sheekotii manzaraa kana maaliif hin jani beekta manzaraa kana jala waa hedduu dhooysita akka ijjitee akka aara qabduun gartu akka waa hatu jirtu ijjitee hin gartu namni ijarraa waasi beekaame sila yoo manzaraa firraa fuute isaan manzaraa kana jala waa dhooysan sheekotii manzaraa tanaaf hin jaansi gale warra as jala waa dhooysu jechuudha. Hanna isaanii warra dhooysu jechuudha. Kijiba isaanii warra as jala dhooysu jechuudha. Jecha rabbii gurgurachuu warra as jala dhooysu jechuudha. Hiikaan isii maanaa naayatoota kana. Gale mee amma takka cinaasanii dhiigaa gad naqamu jira sheekotiin manzaraa taara argeetun takka gabbaatee dubbachuu jirti dhiiga namaa sanii. Cufti gaa amma kunoo salafni abaluu akkana jee salafiyyiin akkana jee salafiyyiin akkana jee jettee tanarra wal fixu jirti jechuudha. Maaliif nu ajanda nu ummata agartee ajan sagalee ta'u jiru kana agartee sagalee kana karaa birootiin ukkaamsu akka namni amantii walis seenee maaliin kun salafiyyiidha kun suufiyyiidha kun maariyyiidha adeero laa ilaaha illallah muhammad rasulullah jennaan gayaadha. Rabbiin tokko Muhammad ergaasaatti zaaset kana ichi suufiyyi shiiyyi miitirkishoo wanni paartitti wal baaftee gartee wal fixxu ati wanni qabachuu qabdu laa ilaaha illallah muhammad rasul salaata keeshanan soomana zaaset hay maaltu paartii shari'aa keessatti uumse sheekotii manzaraa garuu garee barbaaddi garee gartee yoo mootummaan waan isaan hatan tana hunda gartee kan mootummaan jala deemu taate si gale ittiin sodaachiftu ummataan sirra kaasa dargaggoota hanganaan na jala jira yaaniiti kanaan isiniin daldalachuu jiranii bar si gale so saniifu sheekotiin sheeyni kee jechuun sheeka gaafa ati rakkatte si wajji rakkatu sheeka gaafa ati dhiide si wajji dhiigu sheeka gaafa ati cinqamte si wajji cinqamu laali warra kiristaanaa kana ortodoksii fannoon ilmaan keenya yoo barbaadde fannoo wajji walloli malee ummata nagayaa mana barnootaa keessatti dirooyiniidhaan hin fixxuu ja'anii dura dhaabbachuu jiranii abbaa amantii jechuun kana abbaa amantii Oromoon amma abbaa amantiin qabdu abbaa garaa yoo taate malee abbaa gadaatiis hin qabdu abbaa garaa yoo taate malee si gale kana namicha waan haasawuu fi waan dhiisu hin beekne amma dheengadda gaafa warra kibbaa dhaqe waan inni jedhe geessanii si gale gaafa warra kibbaa dhaqe kibbatana dhaqe kilaashiin loluu moohamuudhaa jaabar kijibaan ifii dirooyin namatu maati ifii xayyaara kanaatiin isin galfadhee jecha ifii misaa'ila hangana dheeratee iltiraa dha'uun qaba jechaati si gale kilaashiin loluun moohamuudha
barammaa dubbii kilaash tana gaxiqqeessu maaliif akka muuhame waan amma akka muuhame amanee jira jechuudha. Waboon akka dhukkee irraa kaasu jirtu, fannoon akka dhukkee irraa kaasu jirtu si galee amanee jira jechuudha si galee. Kilaash maarree muuhamuun inni maaliin ichi taa'u jira. Hay dhiitee kufaa kanatti gartee milishaa kanatti hidhee kilaashiin nama gabroomsaan jiru si galee. Ifii dirooyiidhaan nama dhawa. Ifii taankiidhaan namarra oofa. Ifii dhiitee kufaa kana gartee kilaash kanatti hidhee ganda keessa oofa. Ati immoo kilaashiin loluun doofummaadhaa jedha. Atis doofaadha gaayoo akkas taate. Si galee kilaash isa moo'uu kilaash dhukkee isarraa kaasuu isaati himu jiraa jechuudha. Si galee nama waan haasa'uu fi waan dhiisuu hin beekne. Akkuma gaafa kaan qorannu malee niinu je'ee gartee hijiba gayyaase ajjeesuu moohamuudha. Mee namicha kana jechuma inni je'e kan inni hujirra oolcha laalaa sheetaanticha kana si galee. Jecha je'ee nulleen akka isa deeggarree isa harka dhooynu nu godhe san mee tokkuma kan inni hujirra oolcha naa hin jiru jechuudha.